Maqaan koo Dajanee Birraatuun jedhama. Isheen bukkee dhaabbattu haadha manaa kooti Naccee Taarikuu jedhamti. Warri nu bukkee jiran kunis ijoollee keenyadha. Biyyaan irraa dhufe godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Kombolchaa irraa dhufe jechuudha. Gochaa Waaqayyoo naaf godhe bara 2015 iddoo kanatti dhufeetaniin mucaa dhiiraa hin qabuun ture. Wantoota 10 barreeffadhaa jedhanii raajiin wantoota sirrakkisee irratti barreeffadhaa jedhanii nutti dubbatanii wantoota 10 barreeffadheen galee isa tokkoffaa irratti mucaa dhiiraa hin qabuun ture. Waaqayyo akka inni mucaa dhiiraa naa kennuudhaafi jedheetaniin barreeffadheen galee Maturee poostaa keessanii ol qabaa. Faarsaa boqonnaa 3 lakkoofsa 4 dhaggeeffadhaa. Ani sagalee koo ol fudhadhee Waaqayyoon nan waammadhaa. Inni immoo tulluu isaa isa qulqulluu irraa deebii naaf hin kenna. Aasaa. Ittimaa gooftaatti afaan kan qabu dubbatu. Speak louder. Pray, pray. Fuudhaa sagalee keessan gooftaatti iyyaa. Aasaa. Aasaa. Ittimaa gooftaatti, ittimaa gooftaatti. Now tell Yeroon kun yeroo kadhata bal'aadha. all your Fedhii fi yaada kadhannaati dura gooftaatti dhiyeeffatte kun ammaa kaasee humna dhiiga oolichaan deebii argateera. Ammaa kaasee humna dhiiga oolichaan deebii argateera. Ulee rakkinaa, rod of poverty, ulee hiyyumaa, rod of affliction, ulee dhukkubaa, rod of sickness, ulee yaaddoo rod of anxiety, waan baraaf abjuuf hojii kee gadi qabe kame cabseera sirraa dhiiga Yesuus. Ammaa kaasee ajajeera. now on I command Waggaarraa deebii natti dhiyeeffatte gaaffii natti dhiyeeffatte kun hundi this all you gaaffii pray ta'ee nafu deebii isaa fiddee dhufte ajajeera dhiiga olichaatiin. Gateettii saba isaatti isa ulfaate losoosoof waanjoo hin cabsa jedhamee caafamee jira oo cabseera sirraa. I break it. Gaddeebiyaan abjuu kee, gaddeebiyaan hojii kee, gaddeebiyaan jireenya kee irraa kaasee ol baaseera dhiiga olichaatiin. Wala horoo abaayyatu kumaatamaa ta'u kana booda dhiiga olichaatiin. Maqaa Yesuus hojjetaa Waaqayyootiin kan amantu. Gaarummaan gara hojii kee, gara mana keef, gara gola keetti ajajeera. Mana gurguddaa, fooqii gurguddaa, qulfii konkolaataan hojiin. Badhaadhummaan kennaan gaariin oolii abbaa ifaa biraadha oo. Eebbiseera harka kee, eebbiseera mana kee, eebbiseera jireenya kee. Liqiidhaan kan rakkattu, idaan kan rakkattu sirraa baaseera dhiiga olichaan. Bayeera sirraa, bayeera sirraa, bayeera sirraa, bayeera sirraa, bayeera sirraa, bayeera. Bokkaa eebbaa, bokkaa eebbaa, bokkaa eebbaa, bokkaa eebbaa. Warra ramimmaaniin gaddaan boo'ichaan dubbatan kun waggaarraa bissii bitaan mirgatti baatanii waan dhufaniif. Siyaa galatu, siyaa galatu, siyaa galatu, siyaa galatu, siyaa galatu. Oh, siyaa galatu ati Waaqayyo isa dhaga'ee deebisuudha. Siyaa galatu. Kaleessa kana dhageessu yaa abbaarra waan na dhageesseef maqaa keessa qulqulluuf galata nan gashaa. Lord, I thank Iyyi you, namoonni holy fuula name, keetti dhiyeeffatan kun duratti waan dhaga'ameef galatan sii galchaa. for you have answered the prayer Kana of booda this. iyyi isaanii, dadhabbiin isaanii, wallaansoon isaanii hundinuu ayyaana keetiin waan mo'atameef galanni si haa ga'u. Maqaa Waaqayyo abbaatti kan ilma isaatiif kan hafuura qulqulluutti iyyi kun deebii argateera. This voice has answered. This cry to you is answered. I thank you. Hi, Eega olichaa. by the power in the blood of the Lamb. Eega olichaa. Iyyi kun dhaga'ameera. Eega olichaan. It's done. Thank you, Lord. kunoo Waaqayyo mucaa dhiiraa naa kenne fuula keessan na dhaabeera. Waaqayyoon isa kanarratti naa galateeffadha. Duraan ijoollee meeqa qabdu? Ijoollee maal qabdu? Ijoollee durbaa 3 malee hin qabu. Amma garuu mucaa dhiiraa tokko Waaqayyo naaf kenne. Isaan wajjin 4 naa ta'aniiru.
waaqayyo akkaataa kanaatti alli karaa waaqayyo malee kan danda'amne karaa namaatiin akka inni ta'uu hin dandeenye waaqayyo kana gochuu danda'u harka keessa walitti rukutaatii dabalaa waaqayyo naa galateeffadha. Inni lammaffaa dura haati manaa koo kuni operaashiniidhaan deesse. Baay'ee rakkina gurguddaa keessa galteetu baay'ee achirratti miidhama gurguddaatu irratti ta'aa ture jechuudha. Waaqayyoon jedhe ammas isa kana ani gurri koo dhaga'uu hin qabu yookaanis immoo iji koo arguu hin qabu akkuma uumama waaqayyootti dubartiin kun da'uu qabdi jedheetanii isa lammaffaa irratti barreeffadheen galchadheen galee jechuudha. Waaqayyo ammas operaashinii tokko malee billaan otoo irra hin ga'iin akka uumama waaqayyootti waaqayyo naa deessiseera. Isa kana irratti waaqayyoon naa galateeffadha. Isa sadaffaa ganama barii 2017 mucaa kana sheenan markaan qabadhee dhaabbadhu kana dhiiseetaniin baheen gara hojiittan sokkeen jechuudha. Gaafa guyyaa 3 2017 ganama keessa sa'aatii 4 irratti mucaan tokko gibbii koo ingala ture naa dawwalee mee koottaamee waan rakkinni jira gara manaa inni naa dawwallaan gara manaatti gaafan galu bullulli danfaa mucaa kana irratti akka jiru irratti galagalee mucaan tokko ishee hin jiru jechuudha. Qaamni ishee kun hundumti isaayyuu danfaatiin bulluqaan baxabaxameera. Hospitaala gara guduruutti geesseetaniin ilaalanii hin ciisuu qabdi mucaan kun yoo ciiste malee hin danda'amu jennaan achi torbee tokko muluu achitti rakkanne takka furmaanni argamuu hin dandeenye. Garuu zayitii araaraa fuudheetaniin gaafanitti dibu iddoonsaa akkam beeksisne madaa waaqayyoo fayyisu gonaaddisan qabu jedhamee akkuma caafamee jiru har'a kunoo godaaddisa tokko malee madaa isa hundumaa isaa irraa kaasee waaqayyo akka uumama duriitti naa deebiseera. Isa kana waaqayyo naa galateeffadha. Isa sadaffaa mana siin qabu ture iddoo hojii iddoo manooraa siin qabu ture waaqayyo kana lamaan isaas hunduma isaas naa kenne waaqayyoon isa kana irratti naa galateeffadha. Nama waaqayyo nuuf kenne raajii Masarat Taayyee akkaataatti nu itti yaadnuttii fi akkaataatti waaqayyo yaadu tokko miti. Waaqayyo bara kana keessa nuuf kaase rakkoo keenya dhiphina keenya iddoo kanatti waan namaaf hin danda'amne waan nuni gochuu hin dandeenye asitti isa furmaata nuu kenne waaqayyo waaqarraa nuu kaase raajii Masarat Taayyee adaraa harka keessan ol kaasaa waaqayyo bara keessanaa eebbisu jedha. Jireenya keessanaa eebbisu jedha. Ala keessanaa eebbisu jedha. Waaqayyo jireenya isaanii bara isaanii saanaa eebbisu. Gooftaa galateeffadhaafi. Akkuma inni haasa'ee waa'ee isaa dubbateera galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa waaqayyo karaa akkam jechuu hin dandeenye dhuguma. Yeroo sanaa kaasee nuti golli keenya hundumtuu jireenyi keenya baay'ee garuu hundumaatti fokkisaadha ture. Karaa alaas karaa hundumaayyuu baay'ee hiphachaa turre. Waaqayyoof galannaa ta'u karaa jireenyaas karaa afuuraas karaa foonis gooftaan nu eebbisee maqaan isaa eebbifamu. Godhaa galateeffadhaafi. Maqaa waaqayyoo ol haa jedhu. Egaa nuni akka jenne gooftaa egaa waan ati nuu oolte waan ati nuu goote egaa nuni gooftaa koo oolmaa kee gochaa kee jajanna. Anqee mana keetti gooftaa dhugaa baatu taanannee waa kanatti waaqayyoon galateeffachuuf manaa baanee dhumnee maqaan isaa ulfaatu. Namni mana kana dhaabbateen eebbifama jireenyaanis afuuraanis alaanis waan hundumaan hin eebbisa. Waaqayyoo maqaan isaa eebbifamu. Galateeffadhaafi gooftaa harka keessa walitti buusaati. karaa zayitii araaraa waaqayyo gooftaan mucaa kana madaa kana fakkaatu irraa fayyisee gooftaaf ulfina gargariin cinne dhiyeessinu ammas daballe. አቶ ደጀኔ ብራቱና ባለቤታቸው ወይዘሮ ነጭ እንዲሁ ከነ ልጆቻቸው የመጡት ከሆሮ ጉዱሩ ወለጋ ከኮምቦልቻ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥተዋል።
እኔ ከዚህም በፊት 3 ሴት ልጆች አሉኝ። እኔ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን ስመጣ የጸሎት ሪስ አድርጌ እግዚአብሔር በወንድ ልጅ እንዲባርከኝ ያንን ተማጽኜ ገባሁኝ። እግዚአብሔርም ሰምቶኝ እንዲሁ እግዚአብሔር በወንድ ልጅ ባርኮኝ ዛሬ እጄ መጥቻለሁ። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልኛል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። ሌላኛው ምስክርነታቸው ደግሞ ባለቤቴ ስትወልድ በቀዶ ጥገና ነበር የምትወልደውና ይህም ደግሞ በጣም ያስቸግራትና ህመም ነበረው። ይህም ከባለቤቴ እንዲወገድ እግዚአብሔር በሰጣት እንድትገላገልም ይህንንም ደግሞ የጸሎት ሪስ አድርጌ ጽፌ ገባሁኝ። ባለቤቴም ይህንን ወንድ ልጅ ስትወልድ እንዲሁ እግዚአብሔር ረድቷት ያለ ቀዶ ጥገና ተገላገለች። እንዲሁ ልጃችንን አቅፈን መጣን። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልናል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። ሌላኛው ምስክርነታቸው ደግሞ እጂ ያለዋት ልጅ እኔ ከቤት ስወጣ ሰላም ነበረችና ከዛ ተመልሼ ስመጣ ስልክ ተደውሎልኝ ችግር እንዳለ ተነገረኝ። ልጄም ደግሞ ሞቅ ውሃ ተደፍቶባት ነበር። ያ ሞቅ ውሃም ስደፋባት እኛ አካባቢ ያለው ጉድሮ ሆስፒታል ወሰድኳት። እዛም ለአንድ ሳምንት በመቆየት ሕክምና ተደረገላት፣ ግን ልሻላት አልቻለም። እንዲህ ሲሆን እኔ የተጸለየበት የአራራ ዘይት እጄ ላይ ስላለ ያንን የአራራ ዘይት ጨመርኩላት። እግዚአብሔር ያዳነው ቁስል ጠባሳ ስላለው እግዚአብሔር ሙሉ በሙሉ ልጄን አድኖልኝ አሁን ምንም ጠባሳ እንኳን የለባትም። እግዚአብሔር ወደ ቀድሞ ቆዳው መለሰላት። እግዚአብሔር ይህንንም አድርጎልኛል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። ሌላኛው ደግሞ እግዚአብሔር ስራ ቦታ ቤት እንዲሰጠኝ ያንንም የጸሎት ሪስ አድርጌ ጽፌ ገባሁ። ያም እግዚአብሔር ሰጥቶኝ ዛሬ ለምስክርነት መጥቻለሁ። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልኛል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እንዲሁ ደግሞ እግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬን የሰጠን እግዚአብሔር ነው። ለዚህም ደግሞ እግዚአብሔር ስሙ የተባረከ ይሁን። እዚህ የማይፈታ ችግር የለም። እግዚአብሔር ይህንን ስላስቀመጠልን ስጦታ አድርጎም ስለሰጠን እግዚአብሔርን አመሰግነዋለሁ በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። ባለቤታቸው ወይዘሮ ነጤም ደግሞ ባለቤቴ ብዙ ነገር ተናግረዋል። እዛኔ ቤታችን እንኳን ሰላም አልነበረም። በልጅም በተለያዩ በኑሮም ደግሞ ችግር ነበር። እዚህ መተን ከገባም በኋላ እግዚአብሔር በኑሮም በመንፈስም ባርኮን ዛሬ ለምስክርነት መተናል። ይህንን አድርጎልናል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።